Mihnatu Rijaal. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waamicha ariifachiisaa, oduu gammachiisaa, share share godhuudhaan kan dhagahin dhageessisa. Jam'aan muslimtoota garee Ahlul Khayrii damee biyya keessaaf alaa karaalee hundaan rakkoo muslimaa furuuf kan onnate, biyya teenya keessatti hojiilee boonsaa dalagee agarsiisuudhaaf kan ka'e jam'aan Ahlul Khayrii hojiilee ajaa'ibsiisaa akkanaa hojjechuu eegaluudhaan itti fufee jira. Ulamaa'ota keenya kan umrii isaanii guutuu hawaasa ofii shari'aa Islaamaa barsiisuuf biyya keessa jooran gargaaruu fi cina dhaabbatu, madrasaa fi majliisota hanqinni Qur'aanaa jiru Qur'aanaa fi kitaabban adda addaa dhiheessanii dhaloota heegaree barsiisanii oomishuu fi seektara da'waa fi irshaad bu'uura godhachuun naannoo dheebuun tawhiidaa jirtu hunda dhaamsa Qur'aana kabajamaa biraan gahu. Akkasuma dubartootaa fi dhiira irraa dargaggoota humna da'waa oomishee leenjisuudhaan ergaa hadiisaaf Qur'aanaa warra biyya keessaaf alaa biraan gahu. Maal kana qofa, sagantaalee gaaffiif deebii fi fatwaa sirrii beektota shari'aa irraa isiniif dhiyeessuu fi dabalataanis seektara da'waa fi irshaad garee Ahlul Khayrii qunnamuudhaan leenjii xiyyeeffannoo fi hubannoo da'waa guutuu argachuu ni dandeessu. Kanaaf miseensa guutuu garee Ahlul Khayrii tahuudhaan galmee erga xumurtanii buusii ji'aa qarshii 20 irraa eegaluun itti fufa jechuun affeerraa keenya kan jaalalaaf Islaamummaati. Abdii muslimtoota garee Ahlul Khayrii irraa. Bu'aansaa bar dacha dacha, mi'a jiruu kee bareecha. Abjuu gaarii hin dhabina, waan guddaa booriif hawwina. Abjuu gaarii hin dhabina, waan guddaa booriif hawwina. هيا بنا نعلو في عالم الإبداع، وحديثنا يحلو ويشنف Amaa'ileen bardaaltuu ambiyaa, diiniif qabsaawan halkanii fi guyyaa. Isaan qubsiisii meeyaa Rabbii khiyyaa, Jannaatul Firdaus makaanan caaliyaa. Rakkoo qunnaman obsuumaan dabarsan, halkanii guyyaa ilmii babal'isan. Umrii isaanii guutuumaan guututti din khaddaamuudhaaf tansaanii lakkisan. Isaantu fide ilmii baay'ee kana, biyyarra karaa biyyatti godaana.